Akkaataa bilbila keessan keessa isaadhaa guutumaan guututti kompiitaratti yookiin laaptooppiitti jijjiirtanii waan laaptooppiin qabu yookiin kompiitarri qabu bilbila keessan irratti fayyadamuu dandeessan, akkasuma waa'ee kompiitara yookiin waa'ee laaptooppiidhaa barachuu barbaadan bilbiluma keessan kompiitaratti yookiin laaptooppiitti jijjiiruudhaan barachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kana like, share gochuun nafaan duraan hordofa. Hayya daawwattoon kiyya, aappii tokko gabbuufachuu isin barbaachisa. Aappii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessa ni galtanii, achi booda bakka search kanatti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti Gola Oromiyaatti ni barreessitanii, Gola Oromiyaa. Achi booda Gola Oromiyaa kajoo jalarratti ni ba'a, asirratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti Gola Oromiyaa kajoo kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Ammallee haala kan seesifidaa asirratti eekoon search irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Bakka search kanarratti qubee K na paa barreessitanii, achi booda search fuuldura kanatti click gootu, search goosistanii. Ammallee haala kanaa suuraa kana deebisaa, suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf asirra ol gad deemtu, ol deemtu minumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti download kan turte, download kan tuttaniiti aappii kana bilbila keessanitti gabbuufatanii. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii gabbuufatanii yeroo galtan aappiin kun haala asirratti amma argaa jirtan kanaan bilbila keessan guutumaan guututti laaptooppitti yookiin kompiitaratti isiniif jijjiira jechuudha. Waan kompiitara qabu hundumaa asirraa argachuu dandeessanii, akkasuma barachuu yoo barbaadan illee salphumatti bilbiluma keessaniin barachuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun like, share gochuun afaan duraan hordofa.